Gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo gootichi onnee sibiilaa Jaal Moo'iidhaan durfaman ummata Oromoo waliin marii biyyoolessa Oromiyaa gaggeeffachaa jiraachuun ifoomee jira. Bilisoome. Yeroo Walloon bilisoome. Yeroo Finfinneen bilisoomte. Yeroo Gujiin bilisoome. Yoo Wallaggi bilisoome. Maaliin bilisa baana? Maaliin waa lama taana? Waboo kormee, waboo kormee. Ajajaa waraana Bilxiginnaa ajajaa dhibbaa kan ta'e Jeneraal Jamaal Tamaam harka gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo galee jiraa hin barbaadinaa. Kaambiin waraana Bilxiginnaa Anfilloo Mugii guutummaan guututti Waraana Bilisummaa Oromootiin barbadaawee jira. Abdii Sabaa Waraanni Bilisummaa Oromoo WBOn Dirree Hiiccinnii weerartuu PP daareessee hororuun nama 52 ajjeesee 123 madoodhaan adabuun mirkanaawee jira. Itti fufuudhaan gootichi Abdii Sabaa Waraanni Bilisummaa Oromoo Wallaggaa Bahaa Sibuu Siree magaalaa Gabaa Sanbataatti WBOn diina hurgufachiisaa jiraachuun baramee jira. Magaalaa Mugii yeroo ammaa WBOn weerartuu waywaachisaa jiraachuun ifoomee jira. Itti fufuudhaan gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo gootichi onnee sibiilaa Jaal Moo'iidhaan durfaman ummata Oromoo waliin marii biyyoolessa Oromiyaa gaggeeffachaa jiraachuun ifoomee jira. Eritiriyaan mootummaa Itiyoophiyaa doolaara miiliyoona 8 beenyaa gaafattee jirti. Oolmaa gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo wbo guyyaa har'aa lola guddaa Lixa Oromiyaa fi Giddugaleessa Oromiyaa irratti adeemsifamaa ooleen. Ajajaan kutaa waraana PP 54ffaan loltoota isaa waliin Qeellam Wallaggaatti ergamee ture waraana isaa waliin guutumaan guututti barbadaawee ajjeefamuun isaa hogganaan Waraana Bilisummaa Oromoo wbo naannichaa ifoomsee jira. Ittuma dabaluudhaan Ampuulaansiin 2 fi 3F'n 1 magaalaa Dambi Doolloo irraa ka'uudhaan reeffaa fi madoo ishee fudhachuudhaaf gara Maaxxaa deemaa turte Waraana Bilisummaa Oromoo WBOdhaan dhuunfatamtee jiraachuu hogganaan naannichaa ifoomsee jira. Itti dabaluudhaan Namni maqaan isaa Konoleel Yeshabbir Adaanee jedhamu loltoota isaa fudhatee gara magaalaa Dambi Doolloo osoo imalaa jiruu seensa magaalattii irratti loltoota isaa waliin guutumaan guututti Waraana Bilisummaa Oromoo WBOdhaan barbadaawee jiraachuun ifoomee jira. Hanga ammaatti reeffaa fi madoon isaaniitis magaalaa keessatti argamuu isaanii ifoomee jira. Itti dabaluudhaanis hospitaalota Lixa Oromiyaa dabalatee hospitaalonni naannoo Benishaangul jiran madoo waraana mootummaatiin guutamee jiraachuun ifoomee jira. Injifannoon ummata Oromootiif! Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Gullallee Wood Qophiin keenya akkuma itti fufetti jiraatii hamma dhuma qophii keenyaatti nu hordofaa. Jimma Arjoo, Waraanni PP shiftaan quuftee dhukaasa magaalaa keessatti walirratti banaa jiraachuun dhagahamee jira. Itti fufuudhaan Helikooptariin 2 fi Jeettiin waraana PP 2 Finfinnee marsaa turuun dhagahamee jira. Bulchinsi Arsii Bahaa kan aanaalee muraasaa wal guurrattee dhimma hin beekamneef achitti wal guuraa jirti jechuun oduun achirraa nu dhaqqabe ni ifoomsa. Gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo gootichi onnee barbadaa Salaalee Jaarsotti waraana weerartuu PP 122 du'aan adabuun 72 madoo damdammii hin qabneen adabee jiraachuu ifoomsee jira. Itti dabaluudhaan waraanni faashistii PP dhaa namni sadi Gindabaratitti Waraana Bilisummaa Oromoo gooticha wbo. onnee sibiilaatti makamuu ifoomsee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo Karrayyuu irraa weerartuu diinaa Oromoo qulqulleessaa jiraachuu ifoomsee jira. Miseensonni humna addaa Oromiyaa namni 3 Gindabaraditti waraana gooticha waraana bilisummaa Oromootti harka kennachuu ifoomsee jira. Lola torbee kana waraana bilisummaa Oromootii fi waraana PP idduutti taasifameen jeneraalonni PP namni 7 biyyootti dabalamee jira hin barbaadina. Reefaa fi madoon ilmaan Abiyoot Kaasaaheedha 3F 7 hospitaala Aayiraa seenanii jiraachuunis mirkanaa'ee jira. Gimbii gaara abbaa seenaa iddoo jedhamuun beekamutti waraanni bilisummaa Oromoo waraana PP faashistii Abiyoot Kaasaaheen durfamu hororee daareessuun dhukkee irraa kaasaa oolee jiraachuun beekamee jira. Hordoftoota keenya, qophiin guyyaa har'aa qabannee dhiyaanne asumarratti raawwata. Hamma qophii biraatiin walitti deebinutti share, like, subscribe gochuudhaan maatii Gullallee tahaa. Balballoomminni oduu kanaas kan isinii dabraa ture Gullallee Wuudirraa. Maalin maali waa lama taana.